Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu channelii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Channelii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Isiniif qabadhee dhufee namoonni afaan Oromoo dubbisuu akkasumas barreessuu kan isinii rakkisu haala salphaan akkaataa barreessuu fi dubbisuu dandeessanii isinii qabadhee dhufeera. Barumsa keenya har'a kan ta'u sagaleewwan afaan Oromoo keessaa sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa kan jedhamanii maali, akkamitti immoo adda baasuu dandeenya, haala salphaan akkamitti barreessuu dandeenya, haala salphaan immoo akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu kan isin rakkisu har'a viidiyoo kanaan kan barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaala, like gochuudhaan jalqaba. Akkasumas channelii kanaaf haaraa yoo taatan immoo subscribe gochuudhaan maatii ta'uu dandeessu. Viidiyoowwan barumsa akkasii yeroo yeroon kan isinii qaqqabu ta'a jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenya yeroo deemnu akkuma argitanii asii kan ilaallu har'a sagalee gabaabaa akkasumas sagalee dheeraa akkamitti ijaaruu dandeenya, akkamitti immoo barreessuu dandeenya, akkamitti immoo dubbisuu dandeenya kan jedhu sirriitti hubachuu dandeessu. Viidiyoo kanaas amma dhumaatti ilaalaa jechuudha. Akkuma argitanii karaa kanaan kan jiranii asii kaasee warra kanaa maal jedhamu, qubeewwan dubbachiistuu shananidha. Qubee dubbachiistuu shanan afaan Oromooti. Isaanis akkamitti dubbisnaa? A, E, I, O, U. Lama ta'anii kan barreessanii sagalee ni jalqaba, qubee guddaadha. Ittaanee kan jiru qubee xiqqaa, asumas kunis A guddaa, A xiqqaa, E guddaa, E xiqqaa, E, I guddaa, I xiqqaa, O guddaa, I xiqqaa, U guddaa, I xiqqaa ni ta'u jechuudha. Kanaaf sagalee kanaan qubeen dubbifamaa kamiyyuu sagaloota kanaan kan dubbifamu ta'a. Qubeen dubbifamuuf danda'e akkuma beeknu maaliin qabu? Sagaleen qabu. Sagalee akka qabaatu kan godhanii qubeewwan dubbachiistuu kanaadha jechuudha. Asiin immoo qubee baan jira. Kana maal jenna? Baa, asiis baa, baan jira jechuudha. Kanaaf akkamitti sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa ta'ee dubbifamuu danda'a kan jedhu kan ilaallu ta'a. Kanaaf jalqabaa irratti maal jenna kana? Ba jenna. A tokko dhufnaan ba jennee dubbisna. Maal jenna? Ba. Kanaaf ba kanaaf asii akka fakkeenyaatti jecha yeroo ijaarru bari, ba, bari jennee dubbisna. Bari. A lama ol bukkee dhufnaan maal jenna? Baa. Sani ba ni ture asitti baa ni dheerataa jechuudha. Kanaaf baate jenna jechuudha. Kanaaf haala kanaan dubbisna. Asii immoo yeroo dhufnu maal ta'a? Be jenna. Sagalee gabaabaadhaan be jenna. Dheeraa yeroo ta'u be. Kanaaf yeroo dubbisnu beeka jennee dubbisnaa jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Bi jenna. Sagalee gabaabaadha. Bi. Kanaaf bifa jenna. Sagalee dheeraadha yeroo ta'u immoo ilama bi. Kanaaf maal ta'a? Biife jennee dheeressinee dubbisnaa jechuudha. Ittaanee kan jiru qubee dubbachiistuu Oodha. O yeroo sagalee gabaabaa yeroo ta'u bo. O tokko sagalee gabaabaa qaba. Bo jenna. Kanaaf
yeroo kana dubbisnu maal jenna? O tokko qaba boona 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 jenna. As immoo sagalee dheeraa qaba o lamaadha boo boo jenna. Kanaaf asitti maal jenna? Boona boonaa tani boonaa jenna jechuudha. Kanaaf akkasitti dubbisna. Inni itti aanee jiru qubee dubbachiistu u sagalee gabaabaa yeroo ta'u u tokko dhufa. Kanaaf bu bu jenna jechuudha. Kanaaf buna buna jennee dubbisna. As immoo sagalee dheeraa waan ta'eef buu jenna. Uudha lama argitanii hin dheerata buu. Kanaaf buusaa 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 jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo qubee maali? Asii qubee caa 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 ca jenna jechuudha. Kanaaf asii yeroo ta'u caa a tokko wajjin yeroo dhufu sagalee gabaabaa qaba. Ca jennee dubbisna. Maal jenna? Ca jennee dubbisna. Kanaaf cabuu cabuu jenna jechuudha. Asii a lama wajjin yeroo dhufu caa ta'a. Argitanii? Ca inni ture asitti garuu maal ta'a? Caa. Kanaaf asitti caasaa caasaa jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Asitti yoo taanee kan jiru maali? Cee cee jenna. Asitti immoo cee ni ta'a. Gabaabaa yeroo ta'u cee. Dheeraa yeroo ta'u immoo maal ta'a? Cee cee. Kanaaf yeroo dubbisnu jechaatti yeroo itti ijaarru ceekuu ceekuu jenna jechuudha. Taanee kan jiru ciidha. Cii. Kanaaf cii jenna. Ciree ciree sagalee gabaabaa sirriitti dhaggeeffadha. Ciree jenna. Ciree. Asitti immoo cii hin dheerata argitanii? Cii booddee ciisuu ciisuu jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Coo. Oodha miti qubee dubbachiistu o yeroo ta'u coo ta'a. Coo. Kanaaf core core sagalee gabaabaadhaan core jennee dubbisna. Yeroo sagalee dheeraa ta'u immoo coo coo ta'a. Achi cooma cooma sagalee dheeraa qaba. Cooma jennee dubbisna jechuudha. Taanee kan jiru qubee dubbachiistu u wajjin sagalee gabaabaan yeroo dubbisnu cuu cuu. Kanaaf cufe cufe jennee dubbisna. Sagalee dheeraadhaan yeroo dubbisnu immoo cuu cuu. Achi booddee maal ta'a? Cuunfaa jennee sagalee dheeraadhaan cuunfaa cuunfaa jennee ni dubbisna jechuudha. Kanaaf itti aanee kan jiru immoo daa akkuma argitanii daa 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 daa. Qubeellee asiin sirriitti adda baasa. Achi booddee qubee dubbachiistuu a wajjin sagalee gabaabaa akkamii qabaa? Daa daa hin jennu. Maal jenna kana? A tokko jedhu dhufu da jenna jechuudha. Da jennee dubbisna. Kanaaf inni kun yeroo dubbisnu maal ta'a? Damee damee da damee jennee dubbisna jechuudha. Sagalee dheeraa immoo yeroo qabaatu maal ta'a? Daa sani daa dheeressaan jira argitanii? Daa. Kanaaf daakuu daa daakuu jennee ni dubbisna jechuudha. Taanee kan jiru eedha. E kanaaf sagalee gabaabaa yeroo taatu de jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf deeloo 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 jenna. Deeloo jennee dubbisna. Asitti immoo dee hin dheerata. Kanaaf deebii deebii jennee dubbisna jechuudha. Taanee qubee dubbachiistu i wajjin sagalee gabaabaa yeroo ta'u di. Kanaaf dide jenna jechuudha. Dide. Taanee di sagalee dheeraa qubee dubbachiistu i lama ta'anii dhufanii sagalee dheeraa qabaataa. Kanaaf di jenna. Diiguu diiguu jenna jechuudha.
Taanee kan jiru immoo maali? Sagalee dubbachistu o yeroo ta'u sagalee gabaabaa o tokko wajjin do ta'a jechuudha. Do. Sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo do. Fakkeenyaaf maal taasisti? Doonii jennee dheeressinee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Taanee kan jiru sagalee du. Qubee dubbachistu ta'uu wajjin tokko ta'e yeroo dhuftu tokko taatee yeroo dhuftu du jenna jechuudha. Du. Kanaaf dura jenna dura jenna jechuudha. Inni kun garuu sagalee dheeraa qaba. Du yeroo ta'u duula jennee dheeressinee dubbisnaa jechuudha. Qubee taanee immoo sagalee dheeraa fi laafaa kan itti ilaallu qubee faadha. Fa. Asii immoo qubee dubbachistu 5 jiru. Kanaaf a wajjin fa jennee dubbisna. Maal jenna? A tokko yeroo hundumaa a tokko taatee fa jennee dubbisna. Kanaaf fagoo jennee dubbisna. Sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo faa jennee dubbisna. Kanaaf faaya jennee fa ni gabaabaa fa asii garuu dheeraa faaya jennee dubbisna jechuudha. Sagalee gabaabaa yeroo taatu immoo fe. Kanaaf fedhii jenna. Asii yeroo sagalee dheeraa taatu immoo maal ta'a? Fee jennee dubbisna. Kanaaf feetuu jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Taanee qubee dubbachistu i tokko wajjin sagalee gabaabaan yeroo dubbisnu fi taana taatee achi boodee fiixuu jenna. Sagalee dheeraadhaan yeroo dubbisnu immoo fii jenna dheerataa. Kanaaf fiigaa jennee dubbisna. Taanee qubee dubbachistu o wajjin yeroo dhufu immoo maal ta'a? Foo jennee gabaabsinee dubbisna. Fo'aa jennee dubbisna jechuudha. Sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo foo ni ta'a jechuudha. Kanaaf foo yeroo jennu asitti foon jennee dubbisna jechuudha. As immoo qubee dubbachistu u wajjin yeroo dhufu fu. Maaliif? Sagalee gabaabaa qaba. Fu jenna. Fufe jenna jechuudha. Asii fuu in dheerata. U lama yeroo ta'u fuu. Kanaaf fuula jennee haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Kanaaf namoonni afaan Oromoo dubbisuu yookiin immoo barreessuu kan sirriitti osoo jiraatan haala kanaan barachuu dandeessu. Namoonni sirriitti jalqaba kaastanii afaan Oromoo barreessuu sirriitti dubbisuu warra barbaadan immoo haala isinii galuu danda'uun wantoota isinii barbaachisu qopheessinee jirra waan ta'eef karaa keessoon ni barachuu dandeessu. Lakkoofsa bilbila keenyaa viidiyoo kana jala jira. Karaa WhatsAppii, Telegiraamii akkasumas Imoon nu argachuu dandeessu. Nu dubbisaa barumsa keessanii haala gaariin ni barattu. Yeroo salphaa keessatti immoo dubbisuu barreessuu dandeessu jechuudha. Akkasumas viidiyoo kanaas namoota fayyadaa jettanii yaaddanillee sheerii godhaa fi isinillee subscribe gochuudhaan maatii ta'uudhaan viidiyoowwan barumsaa akkasii kan isinii qaqqabu ta'a. Afaan Oromoo duwwaa osoo hin ta'in Ingiliffaa, Amaaraffaa, Herreegaa dabalatee barachuu dandeessu. Kanaaf heeloo nuun jedha. Viidiyoo keenya har'aa barumsa keenya har'aa kana fakkaataa ture. Viidiyoo kan biraadhaan amma walitti deebinu nagaan tura, nagaan ta'a.